Warri qalbiin isaanii munaafiqummaa irraa fayyaa qabdu. Walladiina yasiluuna warreen maxxanfatan sani jee. Maa amara Allaahu waan Rabbiin ajaje. Bihi jechuun isatti waan Rabbiin ajaje duuba gaafa maxxanfatan sani jee. Ayyuusala maxxanfamuu isaatti waan Rabbiin ajaje duuba gaafa maxxanfatan sani jee. Rahima isaanii kan murre ka maxxanfatan rahima muruun gartee duuba gaa qalbii dhukkuba qabdurraa ta'a jechuudha jebbolee. Qalbii yoggaa dhukkubsatte gartee duuba gaa ammallee rahima muruun nama geessi. Saffii salaataa gartee tasilaa waliin maxxanuun barbaachisu. Tan shari'aa waliin maxxansaa jette addaan muruudhatti gartee duuba gaa ammallee nama geessite jechuudha abboleessu. Kun qalbii gartee dhukkuba qabdurraa ta'a jechuuf deema. ويخشون ور صداتا سني ربهم ربي إساني خصداتا سني جي حال دنيا جران ات ربي إساني خصداتني دوبا قا رب الدنيا وخيقة سني ويخافون إسان خصداتا جتشون حال دنيا جران خصداتا جي Su'al hisaab jechuun dhugaara qorannaa hamtuu kan sodaatan sani yookaan su'al hisaab hamaa qixaaxaa duuba gaammallee kan sodaatan sani yoo hamtuu dalayne qixaaxa hamaadhaan nu mudata jaanii kan son sodaatanii gartee dilii dhiisan sani jebboleessoo. Walladiina sabaruu jechuun dhugaadha gartee isaa warra qaalii rabbii godhuu irra ciniinnatan sani jee. Warri qalbiin isaanii munaafiqummaa irraa fayyaa qabdu suni walladiina sabaruu jechuun warra ciniinnatan san jechuudha ibaadaa rabbii irra ka ciniinnatan ka obsan sani jee. Ibtiqaa'a wajhi rabbihim jechuun dhugaadha. Fuulli rabbii isaanii isaanitti toluu barbaaduudhaaf jecha duuba gaammallee warra ibaadaa rabbii irra sabbaran san jechuudha gartee kan haalli hin gargaarreef gartee duuba kan haalli isaaniif hin gargaarre duuba gaa rakkoo bal'oo keessatti ibaadaa rabbii irra warra sabbaran sani jee maaliif sabbaran ibtiqaa wajhi rabbiin fuulli rabbii keenyaa haa nutti toluu jechuudhaaf jechuudha. Waaqaamu salaata jechuun warra salaata salaatan san salaata bareechanii warra salaatan san immoo jee salaata bira dabarsuudhaa kan salaanne jechuu barla akkannaan dhugaana waaqaamu salaata jechuun salaata bareechanii kan salaatan san immoo jee waan faquu jechuun ka kennatan sanii mimmaa razaqnaahum waan nuti isaaniif kenninerraa jee. Sirran jechuun hiccitiidhaa fi dhoysaadhaa fi jee. Alaaniyatan jechuun zaahiraa yookaa basaqqeessatti kakennatan sani jee. Wayadra'uuna jechuun warra deebisan sanin maas jee. Bilhasanati jechuun haala gaariidhaan amala gaariidhaan ka deebisan sani jee. Asayyi'ata jechuun haala hamaa amala gaariidhaan ka deebisan sani. Haala hamaan isaanitti yoo dalagame gaariidhaan kafirraa deebisan san jechuudha balaa kadhaanfan jechuudha. Balaa yoggaa dhufte isaan gartee duuba gaammallee banziila irra buusan jechuudha. Maal irra buusan? Bishaanitti naqan jechuu gartee duuba haalli gaarii yoo namtichi ka'ee gartee duuba gaammallee ibidda sitti attufe ati yoo bishaan itti tufte kalaas gartee duuba gaa dhaanfite jechuu duraan. Duraa dhaanfite. Tanaafuu balaa qacale muruu jechuun akkasi. Yommoo atis ibiddumatti tufte ibiddi lamaan walii gargaaree dibjaa isin lamaan gubee hawaasa okkota jechuudha. Rakkoon hawaasa seente. Tanaafuu wayadra'uuna jechuun warra deebisan sani warri qalbiin isaanii munaafiqummaa irraa fayyaa qabdu. Warra deebisan sani bilhasanati jechuun haala gaariidhaan ka deebisan jee. Asayyat hamtuu isaani dalagamte haala hamaa isaani dalagame hamtuudhaan ka galata galchan san ka gaariidhaan gartee deebisan sani jee. Hoggaa namni ibiddatti tufe duuba gaammallee bishaan ka afaan achi tufan sani jechuudha gaabboleessu. Bishaan itti dhufnaan ibiddi dhaame jechuudha. Haye akka orma duuba ga akkasiisan immoo jee. Ulaa'ika jechuun orma bifa dubbanne san qabu bifa dubbanne san qabu san ammoo jee. Lahum jechuun isaaniif tahaadha jee. Uqba daar jechuun alaaqibatul mahmuudatu. Booddeen faarfamtuu taate duuba gaa isaaniif tahaadha jee. Jannaatu adnin jechuun dhugaadha gartee duuba gaa jannata qubsumaa jee. Yadkhuluunahaa isiini seenan ormi sun jannata qubsumaaf toltu san jechuudha ta qubsumatti bareeddu san jechuudha. Jannata qubsumaaf toltu san yadkhuluunahaa isiin seenan isaan sun jee. Waman salaha jechuun namni amanee inni seena jee. Min aabaa'ihim jechuun abboowwan isaanii irraa warri amanees wajjiin seena jee. Waazwaajihim beerran isaaniitiis ka amanan wajjiin seenan jee. Ilmaan isaaniitiis duuba gaammallee kanaan wajjiin seenan jechuudha jee obboleessa. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم ألحقنا بهم ذريتهم جتشورا ورا غرتي أمني إيمان خيزت ilmaan isaanii faana deemanii alhaqnaa bihim jechuun isaanii dhaqqabsiifna dhurriyyatahum ilmaan isaaniitti dhaqqabsiifna jee akkanaan naan dhugaadha saniin tokko wamaa akkanaan naan dhugaadha waman salaha Namni amaneetu seenaa nama amanee seena min aabaa'ihim jechuun abboowwan isaanii irraa warra amanee wajjiin seenaa wa azwaajihim jechuun dhugaadha beerran isaaniitii fi ilmaan isaanii irraahiis warra amanee wajjiin seena orma san jee. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم tokko jechuu gartee aanu maal jettan? والملائكة jechuun maleekowwan jee yadkhuluuna ni seenan aleehim jechuun isaan san irra ni seenan isaan jannata san qubata san irra ni seenan jee min kulli baabin min abwaabil jannati jechuun cufuma huleelee hulaa jannataa irraa ta'een itti seenan jechuudha. Cufuma huleelee hulaa jannataarraa ta'een itti seenan jee. Jannanni gaa hulaa hedduudha qabaa cufuma huleelee hulaa jannataarraa ta'een itti seenanii. Yaquuluuna lahum isaaniin ni jaan jechuudha salaamun alaykum. Nageenyi isin irratti haa jiraatu gaa ja'anii du'aa'ii godhaniif eeyba kennaniif jee. Maaliif isin eeybifna bimaa sabartum jechuun sababaa obsuu keeysaniitiif duniyaa keeysatti sababaa ibaadaa Rabbi irratti obsuu keeysaniitiif nageenyi isin irratti haa jiraatu ja'aniin jee. Bisababi sabrikum jechuun maatanaa masdariyyaadha gaabboleessu. Bisababi sabrikum jechuun sababa obsuu keeysaniitiif nageenyi isin irratti haa jiraatu ja'aniin jee. Fani'ima jechuun waywaa tolee ja'an jee uqba daara ammallee booddeen faarfamtuu taate waa booddeen duuba gaammallee faarfamaa ta'e waa tolee jechuun mana gaariidha filattan ja'aniini. Mana gaari filattanii waa booddeen teessan bareedduudha ijaniin jee obboleessoo. Isaan malee egaa warra ibidda galee jiraami. Warra ibidda gale sanii yoo muqaabila keessa sanii wal biratti isin laalan aboo waa isinii toltee jedhaniin gaa obboleessoo hayye. Akkanaan naan dhugaan agartee duuba gaammallee taaniyaadhaaf irra seenti malee kaan gammachiisuudhaaf. Gammachiisuudhaaf jecha irra seenti baga jannata harkattan baga jannata harkattan jechuuf irra seenti gaayye. Walladhiina yanquduuna. Walladhiina yanquduuna jechuun dhugaadha kanannaan dhugaadha warreen diigan jee. Ahadallaahi jechuun ammoo warreen adii rabbii guutan sun kan munaafiqarraa qalbiin isaanii fayyaa qabdu eeysattaan jannata seenan. Gammachiisinsa gartee duba gaammallee maleeykaadhaatin maa arkatan. Ammoo kaantu jira gaa warra adii diiguu jira duniyaa irratti namni nama lamaa ture. Tokko ka gartee duuba gaa adii rabbii ofirraa eegee rabbiin booda nan dhiisu jechuu gartee duuba gaa sodaatee gara kheyrii godhe. Tokko kammoo naan dhabduuti akkumaan fedheen taajee adii fi maarreen odoo biratti darajaan qabaanne ture jechuudha. Jara lamaan kana bootaan isaanii eessa jechuu si himuu deema. Warra ahdii guutu himnaan warra ahdii bartee duba gaa balleessu kan biratti ahdii wahwawutti hin laalam san dubbachuu deema. Walladiina yanquduuna jechuun warreen diigan jee. Ahdii rabbii ka diigan jechuun ahdii maqaa rabbiitiin seenan ka diigan jee. Min ba'di miithaaqihi jechuun eega kakuudhaan duuba gaa isa jabeessuu isaatii ka diigan ammoo jechuudha irra kakatan. Baallama namaa qabanii eega irra kakatanii booda ka diigan jee. Akkanaan naan dhugaadha wayaqxacuuna jechuun dhugaadha kamuran ammoo jee. أمر الله ما أمر الله به jechuun waan Rabbiin isatti ajaja kamuran jee. Maxxanfamuu isaatti waan Rabbiin ajaja kamuran ammoo jee. Wayufsiduuna fil ardi achi keessa akka badii dalagan jechuudha mallee garteetu biqiltuu badiidhaa dachii hunda keessa ka facaasanii gad dhaaban je waan badii ta'e. Isaan waanuma badii ta'e dhaaban jechuu shanyii bareedduu takka hin facaasan. Ayya akkas duuba gaa akkas dalagan sun jechuudha jebbone. Kamaa fil hadiisi keessatti ka jiru ayatul munaafiqi thalaasun izaa haddasa kazaba. Aanni munaafiqaa sadi jenneen yoggaa haasawe ni kijiba. Inni wanni barbaadu maali? Biqiltuu kijibaa akkuma inni akkas dalage sanitti namni hundi haa kijibu jechuu barbaada. Dachii keessa badii dalage. Wayizaa akkanaa wayizaa wa'ada akhlafa. Yoo baallama namaa qabe baallama san gartee duuba gaammallee ni hambisa. Maaliif deema? Akka namni hundi baallama gartee duuba hin kabajne akka baallamni namni hundi baallama hambisuu barbaada. Wa idhaa tumina jechuun dhugaadha gartee duuba gaa yoggaa namni amiina godhame nama biratti khaana jechuun si khadda'a. Kana gartee duuba gaammallee ifsaada jechuun kan waazaa ifsaadun fil ard. Dachii keessa badii dalaguun kana gaa. Ayyee. أولئك Ulaa'ika ormi waan akkanaa da ormi dalagaa akkanaa dalagan sun ammoo jee. اللعنة Lahumun la'anatu jechuun abaarsaa isaaniif jira rahmata rabbii irraa fagaachuudhaa jiraafi jee. Walahum jechuun isaaniif ni jira ammoo jee. سوء الدار Su'uddaar jechuun mana hamaadhaa jiraaf jechuudha gartee duba gaakka. Su'uddaar jechuun mana hamaa jiraaf jechuudha bootaa hamtuudhatti galan isaan ammoo jee. الله يبسط Kunoo gartee duuba gaa namni lamaati jechuudha namni bakka tanatti gartee du'a waan kanarratti bifa nam lamaatu gosa lamaan jiraachaa ture. Gosti takka gartee duuba gaa ta adii guut ta baallamaas gartee duuba gaa ammallee guut ta waan rabbiin maxxanfadhaa jee rahima siidhaatiif hundaa'uu maxxanfattu ormi kuni gartee duuba gaa ammallee jannata keessa wanta kuni jannata keessatti gosti takka ka kanumaa hin beekne ta baallaman kabaj ta gartee duuba gaa ahdii wayitti hin beekne kanaatu gartee duuba gaa ammallee duniyaa keessatti ture. Ulaa'ika lahumul la'ana sun abaarsa rabbii isaaniif jira duniyaa fi akhirattis walahum suu'u daar mana hamaadhaa jiraa fi jechuu kana gaa obboleessu Allahu. الله Allahu jechuun rabbiin jee الرزق akkanaan naan dhugaadha wanni gartee karaa irraa nama daddaa'isu gartee duuba gaa ammallee gaa namni waa lama daddaa'isa tokko karaa irraa gartee kaman maysee karaa irraa achi mumucucaachisaa oolu waa lama tokko nama garii faqriidhaa karaa irraa maysa nama garii quufaa karaa irraa maysaa jechuu kan abboleessu wanni kijiba si geessu qabaallama guutuu dhabuudha si geessu waan kana hunda si godhu kanaas gartee duuba gaa wahuma lama yookaan rizqiin sirra kuttee karaa irraa daddaa'ita jechuu akka nama biidoo irruun deemuutti. Kaan irra jatta, kaan ni arrabsita, kaan maarree goota, kaan kanaas gartee haada biyyeedhaatitti foota. Akkas si godha, horiin akkas si godha. Yoo si dadda, ni daddaa'ixeen jechuu horiin saniif ati gartee sunsuma bareedaa ta'uu hin dandeenyee jechuu baratte. Siitu deemuun hin dandayin. Waan deemuun hin dandayin takka taraa takka karaa irraa achi si buufti, taraa takka achi si buuftiimi. Namni sun deemuun hin dandeenye, namni gaafa quufe nama arrabsuudhatti gabbahu. Kan nama tumuudhatti gabbahu, kan nama hidhuudhatti gabbahu, anaan namaa olii gartee duuba gaammallee gaafa quufa qabu ka yaade namni sun horii saniin deemuu hin dandeenye. Cuccuqa'eetiin kan nama biidoo bishaan hir'uudhaatiin deemu karaarraa daddarbe jechuudha. Horii santu karaarraa darbe. Gadiin dhaabbachuu hin dandeenye. Hayyee. الله يبسط Akkasi gartee duuba gaammalee gaafa quufanii karaarraa nama daddarbite rizqiin. Gaafa dhabaniis gartee duuba gaa sabrii hoggaa dhabde hiyyuma san irratti karaarraa si daddarbite. Maaliif? Karaa horiin jiruun barbaada jetteetti dureessa jala dhayxee dureessaa mataa qaqqabdee jala teesse. Haaya kun sani rabbiin si himila. Allahu jechuun rabbiin jee. Yabsutu rizqa jechuun rizqii tana ni bal'isa jee. يشاء Nama fedheef duuba gaa ni bal'isaa imtihaana ibtilaa'an lahu jechuun isa mokkoruudhaaf bal'isaaf jee boleessola. Allahu rabbii yabsutu rizqa rizqii tana ni bal'isa liman yashaa'u jechuun nama fedheef ni bal'isa. Ibtilaa'an lahu jechuun isa mokkoruudhaaf jecha bal'isaaf jee. يقدر Akka gartee duuba gaa akka daddaaquunii fi akka hin daddaaqneen akka laaluudhaaf jecha itti bal'isaa jee boleesso. Ayya kaannaan dhugaadha gartee duuba gaammalle fa'ammaa idaa mabtalaahu rabbuu فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن وأما إذا ما ابتلاه فقد أمالي كان نقارة وأما إذا ما ابتلاه ما إذا فقدر عمله خان وأما إذا ما ابتلاه فأكرمه ونعمه فيقول ربي هاي إذا ما ابتلاه ملا قافت خنيت ابتلاه قافت أوركتيز ابتلاه ما يجولا تشوتو ابتلاه ما يامي ربي الله ربي يبسط الرزق يجو الرزق تنا نبلس لمن يشاء نما فديف نبلس ابتلاء الله isa mokkoruudhaaf jecha bal'isaaf jechuudha akka riskii tana muduudee deemuufi muduudee gartee suduudee karaa rabbii irratti hin deemuufi akka cuccuqa'ee karaarraa gartee miilli isaa gamaa gamana daddaaqu laaluudhaaf jecha kana nama mul'isuudhaaf jecha bal'isaafi jedhe obboleessu lamaami bar namtichi riskii guddoo horkatees fatanaa keessaan jiraa ibbeekuun barbaachisa namtichi dhabee hiyyoomees fatanuma keessaan jiraa namuu fatanaan ittuma jirti jechuudha maal jettan namni fatanaa keessa jiru gaa mirgaa bitaa wayii ilaalaare waan san dalaguu yoo ta'e malee. Haaya. ويقدر jechuun dhugaadha rabbiin ni rakkise jechuudha alaa man yashaa'u nama fedhe irra ni rakkise jechuudha imtihaanan lahu kanaas isuma mokkoruudhaaf jecha duuba gaara irra rakkise jechuudha liyanzura asbiru jechuudha duuba gaammallee kanaame akka sabbaruudhaafi akkan sabbarre laaluudhaaf jecha itti rakkisan moo jee wafarixuu jechuun ormi duuba gaani gammadan jee bilhayaati duniyaa jechuun argannaa jiruu duniyaadhaa tana ni gammadan ammoo jee jiruu duniyaadhaa tanaan duuba gaammallee tanaan gammadan bagaan jiraadha jaanii waan fedhen keessa dalagaa bagaan jiraadha jaanii duuba gaa tanaan gammadan jechuudha tun gammaduun hin taatu yaa obboleeyso nama waan beeyneef malee duuba gaa gammaduun hin taatu jee akkanaan naan dhugaa dhagartee duuba gaa ammallee gaa kanaa ni gammadan waan duniyaa keessatti isaaniif kennameen gammadan jechuudha gartee istidraajan lahum illimatti isaan naquudhaaf jecha gartee duuba gaatti kenne rabbiin duraanuu namni gari gartee duuba gaa kanaani gammadee khalaas gartee duuba gaa kaan irraas ajjatee annamaa oli jee kaanis arrabsee kaanis akka fedhe kaanis ciniinee akka fedhe godhaa jechuu obboleessu kunoo siifiin himaa wamal hayaatu duniyaa وما الحياة الدنيا جرون دنيا دات وان تان موجة جرون دنيا دات نخيس بل نركتشو وان تان في الآخرة يجون نسمة آخرة دات وان تان وآخرة دا والبرق أمني لالي وان تان جي إلا متاع ججون إلا متاع قليل ججون قناني واتق ملين تان أكما نما قرتي دوبا قامل guyyaa kalee qanani'aa oolee har'a gabuu ooleeti jechuu obboleessu. Qananiin ati guyyaa kaleetti ooltu sun har'aan tan gabuu har'aa wayisirraa cufti. Akkanumaa jechuu obboleessu. Duniyaan qananiitee akkanatti ichi dabarraan nagatti. Ta duniyaa sun si jalan deemtu. يقول متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. قل متاع الدنيا جتون قنانين جرو دنيا داتون hanga feete harkattus qaliilun waa xiqqooti jechuudha daftee dhumti jechuu daftee dhumtiiti jechuutti himi je walaakhiratu jechuun jannata aakhiraadhaatu khayrun liman ittaqaa nama duniyaa tanarra rabbi sodaateef jannata aakhiraadhaatu wartee duba irra gaariidha jebboleessu haa yakkana jennaan dhugaadha ayahsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wa baniin jechuudha ayahsabuuna sa ormi kun herregani annamaa numidduhum bihi min maalin wanni nuti isaaniin qananiifnu horiirraa wabaniina ilmaanirraa ilmaan hedduun isaanii kenninu horiin hedduun isaanii kenninu kun nusaaricu lahum fil khayraati gaarii guddoo nu biraa qabaataniiti gaarii guddoorraa isaanii gartee jarjarsinee dhaseehanii bal laa yashcuruuna lakkii humaan beekanii waan akkasiimi dubbiin nuti illima keenyeef illima gooneef jechu illima gooneefi namtichi kana keessatti ganduma nagayaati jeetuma odoo deemu goomaliini beeytanii illima waan namaa lafa kaan san hoggaarra jate kalaas irra qaa jette kute jechuu san haya if dagatee odootuma deemu dachiin nagaa jee maal jettan ويقول الذين كفروا يجوا ورين كفرن نجانا باس أكننا دقادا لولا أنزل عليه محمدين كن. Yoo nabiyyii ta'e maa isarra buufamuu dhabe jaan jee. Hallaa unzila alee isa maa isarra buufamuu dhabe aayatun jechuun dhugaadha. Mu'jizaan gartee duuba gaa akka nabiyyallaa uumma gaala nabiyyallaa saali. Takka ulee nabi Muusaadha tan nu dur beeynu sun maarra buufamuu dhabe jaan jee. Ragga rabbii isaarraa rabbii isaa biraa maarra buufamuu dhabe jaan jee. Akkanaan naan dhugaadha falya'tinaa bi'aayatin aayata biraa keessa maal jedha? Falya'tinaa bi'aayatin mu'jizaadhaan haa nu dhufu kamaa ursila al-awwaluuna. Akka ummanni duraatu mu'jizaa qabatee dhufetti duuba gaa mu'jizaadhaan haa nu dhufu jedhan jechuudha gaa obboleeyso. Iyyee. Qul yaa nabi Muhammad ati mee jiin jee. Inna Allaha rabbiin jee. Yudillu jechuun jallinarra dhiisa ji'iini jee. Nama fedhe rabbiin jallinarra dhiisa jechuun atti hin jarjaruu jallinarra dhiisa ji'iini jee. Wayaadii jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kanaan naanni qaceelchammoo. Karaa qaceelloodha qabachiisa jechuudha dhugaadha gartee duuba gaa wayaadii. Karaa qaceelloodha qabachiisa jee. Ileehi jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee gara diinsaatti ni qaceelcha jee. Wayaadii ni qaceelcha. Ileehi jechuun gara diinsaa ni qaceelcha. Man anaaf jechuun nama gara rabbii deebi'uu filate qaceelcha jechuudha jee obboleessu. Gara karaa rabbii kanaan na baasa malee karaan biraa nan baasu jee nama gamana filate qaceelcha jechuudha obboleessu. Aayanni kun akka Walladiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Warra karaa keenya ni seenna, karaa Rabbii seenna je'ee jajjabaate, wallaahi nuti karaa keenya laaffifneetuma karaa san numa naynaa je'e. Ammoo Rabbiin dirqiidhaan gartee duuba gaa sii karaa biraa filatee deemu, dirqiidhaan gartee azaabaan yookaan dhagaadhaan samiidhaa si tumee gamana as hin deebisu, suma dhiisa malee. Maaliif duniyaan gartee waa xiqqoodha. Deemi haa akka feete ooli galgala anuma bira galu'u teessaa je'eetuma itti himee dhiise. Galgala anuma bira galtaa deemii ja'an. Halkan dukkanaati eessa dhaqare? Halkan dirqama yoo alatti nafa jee bineensaan nyaata. Ana bira galtaan rabbi yoo gaafa dhukkubni si qabee lafaan si geessan gaafa duutee humna dhabde sanra eenyu bira galta? Rabbuma bira galta bakka takka hin qabdu. Aya. Alladhiina aamanuu. Alladhiina aamanuu jechuun warreen amanan jee. Watatma'innu. Watatma'innu jechuun dhugaadha. Alladhiina aamanuu jechuun warreen amanan. Watatma'innu jechuun ammallee gartee duuba gaa kan isik jettu jee. Quluubuun qalbiin isaanii duuba gaa ammallee alladhiina aamanuu jechuun dhugaadha. Wayahdii ilayhi man anaaf namni gara Rabbii deeme ka deebi'e sun eenyu jennaan alladhiina aamanuu jechuun warreen amane jechuudha warreen gara Rabbii deebi'e warreen Rabbii isaaniitti amanan jee wataxma'innu jechuun kan izik jettu sani jee qalbiin isaanii kan izik jettee duuba gaa das jettee gammaddu sani jee Rabbi zakkaruudhatti duuba gaa kani gammaddu san immoo jee Alaa jechuun dhagayaa bidhikrillaahi jechuun sababii rabbi zakkaruudhaatiin jee tatma'innul quluub qalbiin namaa sanii ni zik jettee yaada dhiiftee bakka takka deebiti jee obboleessoo zikriin gartee duuba gaammallee hiriiroodha rabbi si jabeessiti jechuu hogguu rabbi zakkarte kalaas gartee duuba gaa hiriiroo gara rabbiitti akkaan qalbiin si deebitee si jabaatti. Yoo duraanillee yaadni waswaasni adda addaa si jiraate rabbi zakkarraan gartee duba gaa kulli waswaasa sirraa deema jechuudha obboleessu warri amane kunoo akkasi. Alladhiina aamanuu jechuun warreen amanan jee gaarii kacarraaqan ammoo xuumaa lahum jannataatu ammallee isaaniif jira jee husnu ma'aab jechuun gaarii deebiinsa jiraaf jechuudha. Bootaa gaarii itti galanii jiraaf jechuudha gartee jannata gaayii. Kadhalika. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa kadhaalika jechuun kamaa arsalnaaka. Immallee gartee kadhaalika jechuun dhugaadha kamaa arsalnaaka jechuudha. Fi haazil ummati ummata kana keessatti akkuma si ergine kanatti jee. Akkanaan kadhaalika jechuun dhugaadha kadhaalika jechuudha. Kunoo gartee duuba gaa kannaan kadhaalika jechuun dhugaadha. Akkuma gartee duuba gaa ammallee kitaaba kana sirra buufnetti jee. Akkana jee. Kadhaalika jechuun kamaa arsalnaa fil umamil maadiyati jechuun akkuma duuba gaa ammallee. Ummata siin duraatti duuba gaa ergine sanitti jee. Arsalnaaka jechuun siis ergine jee. Fi ummati kadhaalika jechuun dhugaadha. Akkuma ummata siin duraa keessatti ergine sanitti jechuudha. Arsalnaaka siis ergine fi ummatin jechuun ummata jee. Qad khalat jechuun dabarte keessa si ergine jee. Min qablihaa isiidhaan dura dabarte keessa si ergine jee. Umamun jechuun ummanni hedduun dabarte duuba gaa halaakamte ambiyaa diddee halaakamte keessatti duuba gaa ammallee si ergine jechuudha gartee duuba gaa ammallee ummata gartee duuba gaa gorsa ummata hedduu isii dura dhumee isii dura dhumee gartee gorsa ummata duraarraa fudhattu san keessa si ergine jedhe jalqaba sin goone. Litatluwa akka ati qaraatuudhaaf jecha duuba gaa si ergine jee. Orma keessan irratti akka qaraatuudhaaf jecha si ergine jee. Alladii jechuun kitaaba oohaynaa ileeka gara keetti beeksisa goone kan akka irra qaraatuudhaaf jecha si ergine immoo jee. Akka ergaa Rabbiitti geessituudhaaf jecha irra qaraateetti geessituudhaaf jecha si ergine jee. Akka naannaan dhugaadha gartee duba ammallee kanannaani wahum yakfuruuna ammallee gartee haala isaan kafraniin jee. Birrahmaan jechuun maqaa rahmaan kana haala isaan itti kafraniin isan keessa si ergine jee obboleessu. Ummanni keessatti si ergine sun yakfuruuna birrahmaani. Rahmaan maqaa rahmaan kana nuti hin beeknu jaanii haala isaan itti kafraniin isa kana keessa si erginee jee. Qul yaa Nabi Muhammad ati mee ji'iin jee. Huwa rahmaan sun rabbii kiyya ji'iini jee. Laa ilaaha gabbaramaan dhugaadhaan jiru ji'iini jee. Illaa huwa isa maleen jiru ji'iini jee. Alayhi tawakkaltu jechuun ani gartee isa isinitti kafartan sanitti amaneeti. Alayhi tawakkaltu ani isarra if kaa'e ji'iin jee. Wa ilayhi mataaf jechuun gara Rabbiitti gara deebiin kiyya gara Rabbiitti haadha ji'iin jee obboleessoo. Waloo anna qur'aanan jechuun osoo qur'aana kana jee. Suyyirat bil jibaalu jechuun gaarri duuba gaammallee isaan oofamtelleedha jee. Hogguu quraana kanarra qaraan gaarri bakkaa buqqaate odoo deemte. Qutti'at bil ardu jechuun yoggaa isarra qaraan dachiin sababa isaatiin odoo cittee gartee hallayyooytee jee. Kullima bii sababa isarra qara'uudhaatiin odoo dubbifame almootaa. Warreen dhuman odoo qabrii keessaa lafa kaanii dubbifamanii jee. Akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee lama amanuu jechuun dhugaadha isaan hin amanan jebboleessoo. Osoo akkasillee taate jechuudha. Akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee lama amanuu jechuun isaan hin amanan jebboleessoo akkas je'een egaa. Haa akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee egaa akkas jettanii yaa. Haa maal jettan? Ballillaahi al-amru jechuun lakkii gartee duuba gaa ballillaahi rabbuma qofaafi. Al-amru jechuun taligaa waa hundaatu rabbuma qofaafi jee. Jamiican cufa haala ta'ee rabbuma qofaafi jechuudha wanni rabbiin ta'e duuba yudlilillaahu falaa haadiya lah. ومن يهد الله فمن لغتي دوبا فلا ومن فلا مضل له يجون نما ربين كلنت فدي غتي نمني قچل چنجرو نما ربين قچل لودان فدي نمني جلي سنجرو لكي دبين اكسي جبوليزو. أفلم ييأس الذين آمنوا. أفلم ييأس يجون سكرا مرني الذين آمنوا ورين أمننجي. Namni duuba gaa hundi amanuu irraa duuba gaa fedhinnaa rabbiitiin malee namni hundi amanuu hin danda'u jechuu sanirraa garaa muranne jee. Yookaan afalam ye'as jechuun san beeyne alladhiina aamanuu jechuun warreen amanan beeyne jee. Alloo yashaa'u Allahu rabbiin odoo fedhe laadannaasa nama ni qajeelche jechuun beeyne jee. جميعا شوفها لتاني إنما دتشي خنا الرجل هندني قتل شو دركي دانيس دركي دانيس قتل شوني دندياني قتل شون بيني أكنا نمو قرتي دوبا كنامي ولكن لم يشاء دركي دان. Karaarra kaa'uu Rabbiin hin feene. Maaliif? Li'anna daarahu, manni Rabbii kan itti nama yaamu suni mana uleedhaan itti nama yaasanii miti. Daarussalaam mana nagayaati. Mana namni laaleetuma gartee duuba gaa suufee shurufkaa isaa suufee kanaan na baasa je'etti qaceelu malee mana uleen itti nama yaasanii miti, mana hidhaatii miti jechuudha. Manni hidhaadhaa gartee duuba gaa uleen itti nama yaasan. Tanaaf jecha Rabbiin gartee iimaana dirqiidhaan barbaanne, dirqiin nama amansiisu. Hayyee. Walaa yazaalu alladhiina kafaruu. Walaa yazaalu jechuun dhugaadha waan deemu, alladhiina kafaruu jechuun warreen qaalii Rabbii didan waan deeman jee. Tusiibuhum isaan tuquurraa, duniyaa tana keessatti isaan tuquurraa waan deeman jee. Waan isaan dalaganiif jecha isaan tuquurraa waan deeman jee. Qaari'atun qalbi dhooytuun, musiibaan qalbii isaan dhooytu isaani bu'uurraan deeman jechuudha. Zaman hanga tokko hoggaa quufanii isaan gartee duuba gaammallee gaa quufanii kataawwan laalan fideetuma gartee duuba gaa waan isaan amata 50 amata 100 dalagan guyyuma tokkotti kasaaraatti fida jechuu kan obboleessa. Hayyee. Tusiibum isaan tuquurraan deeman jechuudha, bimaa sana'uu badii isaan dalaganiif jecha. Qaari'atun jechuun ammallee musiibaan qalbii dhooytu, musiibaan qalbii isaan dhooytu duuba gaa isaan tuquurraan deeman jebboleessoo. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات. Odoo gartee duuba gaa garii gari kaasee Rabbiin gartee duuba gaa waliin murrug godhuu baate, lahuddimat sawaami'u jechuun kalawaan qeensii takka dachii tanarratti hin ejju. Masjidni dachii tanarratti hin ejjuu jechuun gubanii irra dhiichisan silaayi. Maal jettan? Haya, akkana bar. Ilma namaa kana bar. Nama warra hangafii hin beeyne isaani. Maal jettan? أو تحل قريبا. Taxullu jechuun yookaan qubachuu irraan deemtu, qariiban jechuun dhihoo, min daarihim. Musiibaan tun gartee min daarihim jechuun dhihoo ganda isaanii qubachuu irraan deemtu. Hadaamii gartee duba gaa ollaa agamsaa. Hadaamiin ollaa agamsaa imimmaan hin dhabdu jedhu yoo takkallee. Gaafa qilleensi gamanaa bubbise khalaas achuma dhaqee dira. Diraatii isin imimmaanuma yaafti. Maddii qubachuun yaadaani jiruu itti bushaawa jechuu bal'aa. Gaafuma nutti as oriiti wanni tun dhiiroo akkam jechuun mudat. Maal jettan? حتى Oo يأتي. Tahulluu kaa musiibaan qubachuu irraan deemtu, qariiban dhihoo, min daarihim ganda isaanii duuba gaa qubachuu irraan deemtummoo waan isaan dalaganiif jecha dubbiin sun akkas taatii beekan boleessuna. Masjiida Rabbii gubanii irra dhiichisuu san santu dubbii tana fidee je, waan fide beekuu gaari. Maal jettan? حتى يأتي. Hattaa yaatii jechuun hamma dhufutti immoo baallamni Rabbii duuba gaammallee baallamni capha isaanii hamma dhufutti jechuudha. Hamma caphanii gartee duuba gaa waan qaban matumaanuu dhabuun itti dhuftutti jechuudha. Hattaa yaatii hamma dhufutti wa'adullaahi, baallamni Rabbii hamma dhufu kanaan mokkoraman, musiibaadhaan mokkoraman jechuudha. Gaafa musiiba, gaafa gartee duuba gaa baallamni Rabbii dhufu khalaas hundaan karaarraa kutan. Hayya. إن الله. إن الله bar Rabbiin jee لا يخلف jechuun hin hambisu jee الميعاد, baallama isaan hambisu. Waan niin godha jee abadan abadan hin hambisu jechuun waan niin godha jee Rabbiin numa godha jechuun. Laal, ni turte jettee Rabbi akka ati irraanfattetti, waan kalee dalayde irraanfattetti Rabbiin ni irraanfatee yaadinii. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، ولا تحسبن الله غافلا ربي دقتان سين عما يعمل الظالمون، waan zaalimtoonni dalagan ni dagateen seehinii jee boleeso ittiin dhufu jira. Hayye, hoggaatti dhufe gartee حتى إذا أخذه لم يفلته jechuun qabnaan gartee tokko jalaan bahuu je, ka gartee goda seenilleen tokko jalaan bahuu. Ya maal jetta? Rabbiin akka fedhu dalagaa quba qabaadhu gaabboleessu. Hayye. ولقد استهزئ. ولقد استهزئ jechuun dhugaa qishnaanni godhame jee. Ergoon من قبلك siin dura taatettis qishnaanni godhame jee. فأمليت jechuun ani qabaan qabe jee. الذين كفروا. للذين كفروا jechuun warra kafreef qabaan qabe jee. فأخذتهم. Warra kafreef qabaan qabettin jarjarreetii duuba gaammallee yeroodhaan kenneef jechuudha jebbolees, kufrummuma isaaniitii wajjiinii yeroo kenneefi jee. ثم أخذتهم. ثم أخذتهم jechuun eeganaa isaaniin qabemmoo فكيف كان عقاب, qixaanni kiyya duuba gaamee kamte atis gurraan dhageeysaa jechu. Gurri gartee jaarsa duriin hiriyaadha, atis gurraan ni dhageeysaa. فكيف كان عقاب jechuun mee qixaanni kiyya akkam tahe. Mee ka namaa ka dandamoota qabu tahe moo ka dandamoota hin qabne tahe jee obboleessola. Ka nama sodaachisu tahe moo ka nama hin sodaachifne tahe. Ati gurraan dhageesse. Hayyee. أفمن هو قائم Akkana jennaan dhugaadha gartee duuba gaa dubbiin akkana je. Hayya kaannaan dhugaadha wakazaalika akhzu rabbika izaa akhadha alquraa wahiya zaalimatun inna akhzahu aliimun shadiid. Akkuma orma dabreessan jechuudha qabinsi rabbii keeti. Yoggaa mandara tokko qabe gartee duuba gaa ammallee akkanuma inna akhzahu aliimun shadiid. Hayya kana jeen. أفمن هو Afaman huwa jechuun dhugaadha gartee samee namni afaman huwa qaa'imun samee namni dhaabbata namtichi mul'ataa ta'e jee. على كل نفس Alaa kulli nafsin jechuun cufa lubbuudha irratti kan mul'ataa ta'e jee. كسبت Bimaa kasabat jechuun dhugaadha waan isiin carraayxee wajjiin duuba gaa karra mul'ataa ta'e jechuudha. Waan isiin carraayxee wajjiin lubbuu irratti kan mul'ataa ta'e jechuudha. Wamaa takuunu fi sha'anin وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا. دلقاتي في إسنيس يو إسن الرمولتو تاني ملين تاني يجج. أفمن وقائم جتون سربين ملتات يجون مطلعون ملتا خطي على كل نفس شوف لبور رتوخ ملتات يجي. بما كسبت وانسين شرايت وجين دوبا قام اللي خملتات كمن ليس كذلك أكنا مكسين تهنين متى جبوليزو ما وجين كبرمون متى نما قرتي دوبا قام اللي nama waan namni dalaguu fi namaas wajji yeroo hunda harkusanii fi namni kas hin ta'in namni kas hin ta'in qadrii takkanuma gabbaramaahi je waja'aluu وجعلوا jarreen mushriktoota sunni godhan lillaahi rabbiif ni godhan jee shurakaa jechuun shariikan godhaniif nama rabbii wajjiin gabbaran godhan jee ka gartee ibaadaa keessa shariika rabbii gartee ta'u sani rabbii godhanii qul yaa nabi Muhammad ati mee jiin jee sammuuhum jechuun isaan mee maqaanaadha waa jiini jee sammuuhum lii jechuun dhugaadha isaan maqaanaadha waa jechuudha haa beekamanii abaluu fi abaluu faa ja'aati maqaanaadha waa jiini jee تنبئون akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee amtu nabbi'uunahu jechuun sa isin rabbiif himtanii jiin jee ما لا يعلم لما لا يعلم وان ربي بين كونه شريكا شريكته سوى ربي شريك ساتهم بين ربي وديستني جين جي في الأرض يجون دتشي خيزت وان ربي شريكته سام بين شريك ساتهم بين ربي وديستن موجي ظاهر أم بظاهر من القول يجون أمو دبو أفان مرائي جتن جبوليزو دبو ما فاني نمني هراتو جتن مو سمو قلب ما جتنيت دوبا قوان ربين شريك ساتهم بين ربي أديستني بل زين بل زين يجون لكين ميدي فمي شريكة واني ربي بشريكة توان جتو بل زين لكين ميدي فمي جي الذين كفروا للذين كفروا ورين قالي ربي ديفني ميدي فمجي مكروم جتون دقار ملساني همادا ميدي فمي مكروم بالليل والنهار ملا هلكني قيا باسن سنتدو وقالكي ميدي فمي في تنما في كنجانجي وصدوا وجون إسان ندچا فمنجي عن السبيل يجون دقار أما قاعدت دوبا قاوز بل زين للذين كفروا مكرهم إني ميدي فمي إن يوم ميدي سيف شيطانا قرتي دوبا قامل شيطانا شريك ثاني تهم ميدي سيف ججو كما بين الله سبحانه وتعالى بقوله وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم وقيضنا لهم إسان ابن قون قرناء شريكا قون في فزينوا لهم إسان ابن ميديسا شريكا شيطانا ثم بين أيديهم وما خلفهم ألا بعث ولا حساب ولا جنة ولا نار. فولدريت إذا واني كان جا من جرتو وجاني كان ميديسني من جرتو وانا ميديسني هيي. ومن يضلل الله ومن يضلل الله ورمس الرب ما جلنا الرديس اتفدي جتشورا جي. فما له ربين جلنا غرتي دوبا غانا ربين نمن جلسو جل ايغا إسان كرا جلنا في تتنها غانا براف تيسني جي تمت ديسه جچو كان دركين اندبزين نما ربين جلنا الرديس مو فما له وجون إساف وان تاني جي من هادين كچل چانين تاني جي إسا كچل لور كتا وما يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. Nama Rabbiin jallina gartee duba gaa fatanaa isaatti fedhe, fitina Muusaatti fedhe, fitina Muusaatti fedhe, falan tamlika lahu, ati waa isaaf hin dandeessu, min Allaahi, Rabbirraa, shee'an hin dandeessu. Itti fedhe jechuun itti dirqe jechuu miti. Aboo anuma bira galtaati, haya gaa akka feete ta'i jeet itti dhiise. Akkuma haati ilmoodhaan tadiidaa bar kan jechuun sodaachisuudhaaf jecha gartee haya anuma bira galtaa deem jettiin. Taadiid sodaachisu. Akkasitti Rabbiinis gartee duuba gaa haya anuma bira galtanii deemaa je'ee gartee duuba gaa nama garii akkasitti itti dhiise jechuudha. Lahum. Lahum isaaniif warreen duuba gaa ammallee jallate saniif ni jira azaabun azaabaa jiraafi jee. Jiruu duniyaadhaa tana keessatti azaabaa jiraaf jechuudha. Yuqtaluuna wa yu'saruuna jechuun ni gataman. Ni booji'aman jechuudha, taraa takka isaanii walit deebi'ee wal azaaba aakhiraatu irra jabaadha. Wamaa lahum, isaaniif ammoo waan taane jee, minallaahi, azaaba Rabbii irraa ammoo jee, min waaqin, namni isaan tiisu tokko illeen hin taaneef kana jedhe. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lamu.